Assalaamu alaikum. Maqaan kee eenyu? Eh? Jamila. Jamiila. Salaata ni salaatta. Yeroo jilba qabattu maal jette? ጽዳት ነው እንጂ ያለው Subhaana Rabbiyal Aziim. Eh? Subhaana Rabbiyal Aziim. Subhaana Rabbiyal Aziim. Hiikkaa isaa beektaa? Rabbiin ol ta'e qulqullaa'e. Allahu akbar. Rabbiin ol ta'e qulqullaa'e. Tole. Gaafii takka qofa siitti deetiin kitaaba kana sii kana. Haya. Yeroo jilbarraa ol godhattu maal jette? Sami'a Allahu liman hamidah. Tole. Achi booda hoo? Rabbanaa wa lakal hamd. Sami'a Allahu liman hamida jechuun afaan Oromootiin maal jechuu? Hiikkaan Rabbiin dhagahe Rabbiin dhagahe liman hamida nama isa faarse. Maasha Allah baarakallahu fiik hoodho kitaaba kana akka gaariitti irraa dubbisi. Sagalee kitaaba kanaa yoo barbaade karaa waatsaappiitiin telefoona achirra jiru aad gootee sagalee isa kanaa argachuu dandeessa jechuudha. Kitaaba kana dubbisi. Kana qofaa miti, kitaabban biraatis ni jira, yeroo biraa argachuu dandeessa. Galatoomi. Salaamu alaikum.